Harargee yaa harargee biyya jaalalli akka citaatti margee ija Oromoon jittu galaa yeroo yeedaloodhaan gungumu. Lafa bu'uura aartii fi qabsoo biyya waraabessaa fi sareen lafee takkarraa waliin foon nyaatan. Biyya hayyoota qubee bocanii fi sirna barreeffama afaan Oromoo kalaqanii saba kanaaf burqisiisan. Lafa qabsoon bilisummaa Oromoo keessaa dhalatee fi rasaasin maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin yeroo jalqabaatiif keessatti dhufe. Harargee yaa harargee biyya jaalalli akka citaatti margee ija Oromoon jittu galaa yeroo yeedaloodhaan gungumu. Lafa bu'uura aartii fi qabsoo biyya waraabessaa fi sareen lafee takkarraa waliin foon nyaatan. Biyya hayyoota qubee bocanii fi sirna barreeffama afaan Oromoo kalaqanii saba kanaaf burqisiisan. Lafa qabsoon bilisummaa Oromoo keessaa dhalatee fi rasaasin maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin yeroo jalqabaatiif keessatti dhufe.